Kadhannaa qalbii jijjiirrannaa yaa gooftaa addunyaa hundaa qabdee kan jirtu gooftaa keenya waaqayyo abbaa madaan lubbuu foon dhiigaa hafuura keenya kan fayyistu sidha. Afaan tokkicha ilma kee gooftaa keenya waaqayyo keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos hin dubbatteettoo abbaa keenya Phexrositti akkana jedhee kan dubbate ati kattaadha. Kattaa kana irratti qulqulleetti mana kiristaanaa kun ni ijaara. Humnoonni si'oolii balleessuuf jeequu hin danda'ani. Siifis furtuu mootummaa samii nan kenna. Kan lafarratti hiite samii irratti kan hidhame akka ta'u kan lafarratti hiikte samii irratti kan hiikame akka ta'uuf jecha dhiironni dubartoonni garboonni kee hundumtuu maqaa isaanii kan hiikaman bilisa kan baanaa ta'anii jecha afura qulqulluun cubbamaaf yakkamaa kanan ta'u jecha garbicha kee anaan beekanis ta'e osoo hin beekin hojjetan yaa gooftaa garboota kee kan abbootii koo fi obboloottan koo obboleettiiwwan koo hundumaa cimsee eegi dabalee cubbama yakkamaa kanan ta'u naas dadhabaa ta'uu koo ilaaleen eegi qulqulluu sadan adda kan ta'an jecha abbaa fi ilmaa afura qulqulluudhaan kan hiikaman bilisa kan baanaa ta'anii cubbamaaf yakkamaa kanan ta'e jecha garbicha keetiin abbaa dhiifamaa abbaa araaraa nama kan jaallattu yaa waaqayyo gooftaa keenya cubbuu addunyaa kan fageessitu qalbii jijjiirrannaa garbootaaf dhiiraan dubartootaaf fudhadhu fayyina bara baraa kan ta'e fageessii fi yaa gooftaa cubbuu isaan hundumaaf dhiifama taasisii fi namas kan jaallatu arjaansiidhoo dhiifama kan taasistu yaa waaqayyo gooftaa keenya dheekkamsi kee kan fagaate dhiifamni kee kan baay'ate abbaa dhugaa kan taate cubbuu kun irraa kee garboota kee dhiiraaf dubartoota badiif abaarsa hundumaa irraa fayyisi jecha keenyaan ta'e hojii keenyaan yaada keenyaanis yaa waaqayyo yoo si yakkine nuuf dhiisi nurraa haqee nurraa salphisi dhiifama nuuf taasisi yaa waaqayyo kee gooftaa keenyaati arjaa nama kan jaallattudha yaa gooftaa kan hiikamni bilisa kan baay'ine nu taasisi lammiiwwan kee hundumaa hiikii cubbamaa kan ta'an garbicha kees na hiikii kabajamuu kan ta'u olaanaa qondaala Phaaphaasota abbaa Maatiyaas ni yaadadhu eebbifamaa kan ta'an Phaaphaasii abbaa Eustaatiyos ni yaadadhu yaa waaqa keenya bareedduu ji'oota dheeraaf dhugaadhaaf nageenyaan nagaadhaan eegumsa nuuf eegi yaa waaqayyo biyya keenya Itoophiyaa yaadadhu kan jibbanii diinota ishee miilla ishee gaditti bichisiisiifi qondaala Phaaphaasotaa fi episkooposoota lubootaaf daaqonoota dubbistootaaf faarfattoota dubrootaaf monoksoota maanguddoota abbaa faatii isaanii kan irraa du'an dhiiraaf dubartoota jaarsoliif daa'imman qulqulleettii kan taatu mana kiristaanaa kana keessa kan jiran kan dhaabbatan lammiiwwan kiristaanota hundumaa Kiristoosin amanuutti isaan jabeessi yaa waaqayyo amantaa qajeeltuun jiraatanii kan du'aniif kan boqotan lubbuu abbootii keenyaa obboloowwan obboleettiiwwan keenyaa yaadadhu lubbuuwwan isaanis bakka Abrahaam Yisihaaq Yaaqoob bira jiraachisi nuun cubbuu hundumaarraa abaarsarraa yakka hundumaarraa ganoomsa hundumaa sobaan kakachuu ganama hundumaarraa nu fayyisi ganuuf xuraa'ummaadhaan diinota warreen namoonni wajjin tokko ta'uudhaan nu baraare yaa gooftaa ogummaa fi humna laphee qalbeeffannaa yaada beekumsaas nuuf kenni egaa kan nu qoru hojii seexanaa hundumaarraa hanga bara baraatti akka fagaannuuf akka baqannuufis jecha yaa gooftaa yeroo hundumaa fedhii kee yama kee akka hojjennu nuuf kenni maqaa keenyas mootummaa samii jireenyaa qulqullootaaf wareegamtoota hundumaa wajjin barreessi gooftaa keenya Yesuus Kiristoosaan kan jirru kabajni jabni siif ta'a isaa wajjin hafuura qulqulluu wajjin har'as yeroo hundumaa bara baraan amiin.